Cuunfaan kun kalee kee qulqulleessa, tiruu dhiqaa, infekshinii ujummoo fincaanii dhabamsiisa, kalee tiruu fi afuuffee fincaanii dhiquun xaxaalee dhabamsiisa. Ani wanta kana mana kootti gochuudhaan fayyaa koo nan eeggadha. Sababni ani isinii qooduu barbaadeef manumatti qopheessee kalee fi tiruu koo qulqulleessaa, infekshinii ujummoo fincaanii waanan qoladhuufi. Tiruun orgaanii qaamaa isa guddichadha. Sirna meetaaboliizimii keessatti shoora olaanaa taphata. Wantoota bullaa'insa soorataa fayyadan irraa jalqabee hanga dhiiga keenya qulqulleessuutti gahee taphata. Kaleen keenya immoo xuraa'aa qulqulleessuun bishaan garmalee baay'ate dabalatee caasaa nefroonii jedhamuun dhiiga keenya keessaa dhabamsiisa. Fincaan karaa qaama keessaa bishaanii fi elektiroolaayitiin baay'atan ittiin dhabamsiifamanidha. Yoo nuti of eeggachuudhaa baanne afuuffee fi ujummoon fincaanii infekshiniif saaxilamu. Kanaafuu utuu xaxaan tokkoyyuu hin uumamin karaa uumamaatiin orgaanota kanneen qulqulleessuun dandeettii xuraa'aa kanneen ittiin dandamatan uumuun barbaachisaadha. Har'a cuunfaa dalagaalee orgaanota kanneenii deebisuu fi dabaluu ilaalla. Akkaataan cuunfaa kana itti qopheessan salphaadha. Bu'aalee qabiyyee isaa erga akkaataa itti qopheessan ilaallee booda kan ilaallu ta'a. Yaadannoo akkaataa itti qopheessanii qabadhu. Wantoota si barbaachisan: kaarotii 2, kukumberii 1, bishaan kubbaayyaa 1 fi loomii walakkaa qopheeffadhu. Kuduraalee kanneen qulqulleessi qola sirraa quncisiin. Akka daakuuf ta'utti xixiqqeessinee mummurraa. Erga mummurreen booda maashinii ittiin daakan itti naquun bishaan itti daballaa. Hamma inni wal simatutti waliin daakna. Ergasii loomii walakkaa itti gochuudhaan tajaajila bareedaaf ani ganama garaa duwwaattiin torbee 3 walitti aansee dhugaa. Yoo dhaabbataan fayyadamuu barbaadde torbeetti si'a 2-3 dhuguu dandeessa. Cuunfaan kaarotii fi kukumberii farra wantoota qaama keenyaa miidhan xuraa'oo kana ta'uun beekamu. Qabiyyee barbaachisoo of keessaa qabaniin orgaanota qaama keenyaa kan xuraawaa dhabamsiisan kanneen hojii isaanii deebisuuf gargaaru. Kaarotiin qabiyyee isaa olaanaa waan ta'eef xuraa'aa qaama keessatti kuufameef ni gorfama. Kaarotii soorachuun fayyummaa tiruu keenyaa waan eeguuf ni gorfamaan. Vaayitaaminoota A, B, C fi E of keessaa qaba. Vaayitaaminoonni kunniin siccoolee seelii qaama keenya miidhan hin baabsu. Inzaayimoota mar'imaanii akka seeraan hojjetan gochuun gogiinsa garaa hir'isu. Bishaan qaama keessatti akka hin kuufamne gochuun kalee irraa ba'aa fi dhibee loluu qaamaas ni ittisu. Kukumberiin annisaa xiqqoo yoo qabaatu fayyummaa kalee fi ujummoolee fincaaniif shoora guddaa qaba. Parsantii 90 isaa bishaan yoo ta'u, kun immoo fincaan baay'isuun xuraa'aawwan kunniin akka dhiqamanii bahan taasisa. Mineraalota, vaayitaaminootaa fi farra oksidootaa kanneen xuraawaalee kanneen burkuteessan of keessaa qaba. Fincaan baay'isuun baakteeriyaawwan ujummoo fincaaniis akka dhiqamanii bahan taasisa. Gosa filaavinoidii kan fisetiin jedhamu waan of keessaa qabuuf tishuuleen kalee akka hin miidhamnee fi qulqulla kalees ni qolata. Qabiyyeelee beetaa kaarotiinii fi kuweersitiin kan jedhaman kanneen dhukkuba qolatan of keessaa qaba. Qabiyyeen kunniin humna madiinummaa cimsuun vaayirasii fi baakteeriyaas ni qolatu. Cuunfaan kun baay'ee dansaadha miti? Follow, like, share, repost gochuu hin dagatinaa. Galatoomaa.